بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله حمدا يليق لجلاله وعظيمه سبحانه وتعالى. Gaa arra Rabbiin bakka gammachuu, bakka gartee eeyba markaza qur'aanaa, الحمد لله، والله Rabbiif galanni haa ga'u. Markaza Dabbaal jirra. Markazni Dabbaal gaa naannawa gartee magaalaa Gurawaatti argama. Magaalaa dhiiraa bakka jaamtu keessa jira. Markazni kuni yeroo amma duraatti barattoota nama meeqa baasee ture? Yeroo amma dura warri guutuu xumuran nama 7. Nama 7. Maasha Allah. Nama 7 gaa hedduu waan nama gammachiisurraa, wallaahi, umrii ijoollummaa isaaniitiin markaza kana hundeessanii, osoo hiriyoonni isaanii bakka adda addaatti waan adda addaa, duniyaa adda addaa reebuu fi waan adda addaa irra osoo jiranii, arraan tana gaa obboleeyyan kiyya, ammaas gaa ilmaan kiyya jechuun hin danda'u. Maasha Allah, الحمد لله رب العالمين. Markaza qur'aanaa kana daawwiidhaaf arraan tana asitti argamna. Markazni kuni yeroo ammaan tanaa barataa nama 440tti tilmaamamu, sanii olillee ta'uu danda'a jeetiin yaada. Hangi qur'aana harkaa qabu ijoollee ta'an xixiqqoo fi kana malee nama 440tti waan tilmaamamu jechuu qe'ee tanatti ka qur'aana qara'u jiru. Isaan ammaan tana na duubatti agartan kuni hundi isaanii, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. هذه حملة كتاب الله سبحانه وتعالى. يقول ربنا تعالى: إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. يقول ربنا تعالى في آية أخرى أيضا: الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثانية تقشعر منه. Ijoolleen tuni akkuma agartanii urjii lafa tanaati jenneetii isaan kana dubbisuu dandeenya. Maaliif? Wallaahi, أي ملوك، أي ملوك من ملوك الدنيا sadarkaa isaanii tana mootonni addunyaa ka fedheewun argu, wallaahi. Maaliif? Sadarkaan tuni sadarkaa, يقول حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم: إن الله يعطي الدنيا لمن يحب ولمن لا يحب، ولكن لا يعطي الدنيا، لا يعطي الدين إلا لمن يحب. هذه wanni ammaan tana agartan kuni fedhii Rabbiitiin baay'ee lafa dheertuu bakka asii ichitti dhiiroo wanni kanaa ni yaadama ja'amee yaadamne keessatti, magaalaa xiqqoo yoo isii ilaalan hedduu mul'anne keessatti, ijoolleen qur'aana haffazan sadarkaa tanaan akkana bareedanii naamusa bareedaadhaan, waan baay'ee na ajaa'ibsiisu, na gammachiisu keessaa, ijoollee sadarkaa tanaa naannawa lafa magaalaatti maali kan hin dhufe, Dirree Dhawaarraa hin dhufe, ijoollee sadarkaa tanaa narraa us jechuun hin dandeessu yoo walitti qabde. Garuutu isaan baay'ee quraanni sammuu isaanii gurguddisee akka nama guddaa ta'anii, xixiqqaa isaan keessa jirullee isaa qalbiin isaa tasgabbooytee quraanaaf onneen isaa bal'attee jirtu agarra. Kanaaf meegaa inshaallah ustaazota barattoota kanaattiin deebi'a. Gara mirgaa kiyyaatti kan argamu Ustaaz Sultaan Siraaj. Mucaan kun umriidhaan baay'ee nama ijoolleedha. Yeroo hojii turre amata 10 akka har'aa dura nama xiqqaa ture, akkuma ijoollee tanaa ture. Isaan lachuutu akkanuma turan. Arra garuutu alhamdulillaahi abboottii ijoollee ta'aniiti baay'ee waan nama gammachiisu jiran. Jiddumaanuu gaan akkam ta'eetiin jira, akaakoo ta'eetiin jira. الحمد لله رب العالمين, baay'ee waan na gammachiisu, alhamdulillah. Kanaaf meegaa markaza kana akkaataa inni itti taasisa ta'e, akkatti inni bakka tanatti hundeeffama danda'e, daqiiqaa gaggabaabsinee inshaallah har'aa soynu ta'a. Moggaa mirgaa kiyyaatti kan argamu Ustaaz Sultaan Siraaj. Meegaa kallattiidhaan gara Ustaaz Sultaan, فليتفضل. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد. إن شاء الله كما أستاذنا خيجي أنا قا إن شاء الله إسبرتي قا أستاذنا جوتش اللي وانتاتو قاتو جولي لاف جولو من نتباسي مقا أستاذ جو أنا برتا في بيخا براتو مرة تري إسبرتي اللي كسي قرآن ربين، الحمد لله نفلافسه. Ustaaza keenya biratti bara 2006 keessa qur'aana hifzi isa biratti xumurree, warra inni waggaa duraa irratti eebbiserraaye. Akkasitti inshaallah ergasii booda imala hedduu keessa saniif san gaawaa hedduu keessa namni dabraa dabraa dabraatumaa gara sammuu kiyyatti haasa'ee, ani kun akkamitti gara biyya kiyyaa deebi'ee biyya kiyya faayidaa hin buusneef jechuudhaan yaadee gara biyyaa dhufee, kunoo bakki amma irratti argamnu kuni aanaa Girawaa, magaalaa zoonii magaalaa Dhiiraa bakka jaamurraa, magaaluma Dhiiraa keessa jirra. Magaalaa Dhiiraa bakka jaamtu san keessa jirra. Achirratti markaza Dabbaal jedhu kana hundeessee, maqaa Dabbaal jiru kanaan hundeessee oofuun qabaa jee niyyadhee, wanta silaa namni har'a lafarratti argee nama dinqisiisaa jiru kana ani sammuu keessatti osoon as hin dhufin dura mataa keessan na tolee, akkanatti akkas na nyaatee na nyaatee, osoo akkas godhanii, osoo akkas godhanii na keessaa jetti. Isii tanaan ijoollee shariikan kiyyaa kan waliin jirru akkanatti sammuu tana keessaa osoo akkas taate akkas taate na keessaa jetti, kamii jee gizeen gaafadhu. Ayi, kun waan hin danda'amne, waan akkana akkamii yaadde, dachuu qotuu deemtaa naan jaan, ganda achi dhennaan dachuu qotuu deemta malee ganda galeetiin waa barsiisaan waan hin danda'amne waan hin jedhan hundi. Rabbi rahmata godhuu fi obboleessa kiyya, ilma adeera kiyyaa tokko, saahiba kiyya kan ture, narrallee xiqqaadhaan jala guddate, Muhammad Tujjaan majaaniin, amma eega duniyaa irra deeme waggaa takka qe'ee jira. Rahmata Rabbiin isaaf haa godhu jecha. Waan inni akka dhaamsa nama guddaatti jee qabadhu keessaa, inni ijoollee ta'uma isaatii waliin ati hogguu kanatti achi ilaalte wanni sun ni danda'amti si fakkaattii hinaan jee, ee na fakkaattii hin jeen, suma fakkaannaan ni danda'amti, itti fufnaan jee. Kanaaf insha Allah, alhamdulillah, sumatti fakkaannaan ee sii ka hojjechuu deemu eegate, eega Rabbiitii abbaan waan san hojjechuuf niyyate sii eegate, nama fakkaachuun laalini, sumatti danda'amti si fakkaannaan itti fufii naan jee. Yaadaan akka yaada nama cimsaa jee yeroo san keessa qabadheerraa yaadni isaa olii hin jiru. Akkasumatti qabadhee dhufee waan sanii yaada namoota yaada namaa kuffisan yookiin hamilee nama buusan kakaka'u hunda yaaduma dhaamsuma inni naaf dhaame suniin injifachaa hanga deemne deemne booda inni illee gara fuula Rabbii na biraa deemuun daranuu waan na cimsu taate jechuudha. Kanaaf insha Allah akkaataan markazni itti gadi dhaabbate akka kana insha Allah kana caalallee hedduu wagguun hasawaatuun itti dhaga'amaa dhiifama insha Allah. Maasha Allah, egaa obboleessi keenya hin hambifne, wallaahi akkaataa gartee wantaallee takka takkatti gartee nu ibsee jira. Meegaa insha Allahu ta'ala kallattiidhaan ammaas gara gartee obboleessa kiyyaa barsiisaa markazu Dabbaal keessaa kan ta'e Ustaaz Abdulkariim Khaliifaa kallattiidhaan gara isaatiin isin dabarsa. فليتفضل. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Egaa obboleeyyan keenya, akkuma beekamutti guyyaa har'aan tanaa guyyaa hedduu akkaan keessatti gammanne, guyyaadha duuba ustaazni keenya, barsiisaan keenya kan nuti irratti baranne ziyaaraadhaaf Dirree Dhawaarraa ka'ee as iddoo magaalaa Dhiiraa, aanaa Gurawaa, magaalaa Dhiiraa bakka jedhamtu nu bira jirudha duuba ustaazni keenya. Saniif insha Allah egaa nuti waan inni nutti laffa'ee nu barsiisan hojiirra oolchine. Har'aan tana kunoo waan san firii laffaatii isaa isa garsiisuuf isa yaamne, innilleen baay'ee itti gammadee jira duuba. Saniif maasha Allah, ustaaza keenya kana nuti barri irratti baranne bara 2006 isa bira baranne. Baruma 2006 kana bira dhaynee quraana jalarraa eegallee, baruma kana waggaa osoo hin guutin baatii 8 moo 9tti quraana buufnee nu eebbisee shahaadaa nuuf kennee, akkasitti insha Allah waliin turre jechuudha. Sanirraa gaafa san ustaanni keenya kun nama jaha markaza isaa san keessaa difaatil uulaa taraa durarratti jechuudha, nama jaha waliin nu eebbisee shahaadaa nuuf kenne. Jahan san keessaa warri Rabbiin carraa barsiisuuftiif kannee fi qooda godhe anaa fi Ustaaz Sultaan nu lamaan kana ni ta'a jechuudha gaa. Insha Allah jarra kaanillee Rabbiin barsiisuudhaaf haala kan hin mijeessiniif ta'a. Saniif nutis gaa Rabbiin warra barsiisu nu godhuudhaaf Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Maaliif khayrukum man ta'allama alqur'aana wa 'allamahu waan jeef jecha insha Allah warra khidmaa diin keessa warra jiraatu nu taasisuudhaaf alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Egaa wanni dubbadhu Ustaaz Sultaan na dura biyya tana dhufee taasiisa asitti godhee itti laffee sammuu keessa na dalagamtee akkaataan ijoolleen itti jirtu akkaataan mooraa tanaa tun sammuu tiyya keessa na dalagamteetiin dhufee asitti kun akkuma narra dalagamte san lafatti dalaguun qaba jee rabbi irra na agarsiisee jira duuba. Na dura dhufee bara 2011 asitti juhudii jabduudhaan eegalee jechuudha. Waggaa kana asumatti gaa bu'aa bahee hedduu keessa bahee namni isan beeyne fixee waggaa lammaffaa fitti na yaame. Koottuu natti dawwalee walumaan biyya teenya guddifnaa. Ani karaa haramaa kanaan jiraachuu ture duraan. Koottuu biyya teenya waliin guddifnaa jee fitti na yaame. Anis dhufee eegee dhufne egaa rakkoon meeqaa meeqa nu qunnamaa. Anna fidee as na kaa'ee maal godhe ni beektaa? Biyyi teenya tun markaza waan jaamu kana hin beektu turte. Ani biyyuma tanaa markaza kanaas beeyseetiin ispoonsara ta'ee biyya tanaaf akka diin kun nuuf deemu godha ati barsiisaa ta'e jee ijoollee jiru na kaa'ee ifii gabbee horee markazaa jaaree halkan taa'ee horee tanaa wajjin mari'achaa marii wal jijjiiraa yaada wal jijjiiraa bu'aa bahii hedduu keessa bahaa jechuudha. Waan kana oofnee asiin waliin geenye inshaallah gaama alhamdulillah rabbil aalamiin. Furmaanni rabbi nu dhufu jira akka duraanii hin jirru ammallee babbareedaadha. Barattoota waggaa dabree nama 7 shaadaa kan inni eebbifnee jirra. Banaallee hanga nama 6 kan shaadaa kan nuuf teenyu warra amma fixee jiru jiru jechuudha. Saniifuu markazni keenya bu'aa bahii hedduu keessa dabraa har'a sadarkaa kanarra gahee jira jechuudha. Egaa ustaazni keenya barsiisaan keenyas nu bira jira maashaallah isaas umrii rabbi nu haa dheeressu. Firiin tunarra firiidha oomisha inni oomishe duuba wallaahi. Isaatu nutti laffee gaafa san nutti laffeeti juudii jabdu nurra godhee inshaallah quraana nu barsiisee nuti duuba har'aan tana quraana inni nu barsiisan lafatti warran lafa dhiise rabbiin nun goone bakkarra oolchinee har'aan tana firii isaa dhufee inninis arkee baay'ee itti gammadee jira. Ustaanni keenyaas gaa imalee dhufuudhaaf jazaakallahu khayran jazaa rabbi haa kafaluu fi umrii rabbi haa dheeressu khayrii bareedduu keessatti khidmaa quraanaa keessatti rabbi isaa jiraachisu. Wabillaahi tawfiiq. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi ta'aalaa wa barakaatu. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. هدو هاسول ليدا دمني والله وان نتهم جامين هي دمني ران تناستي أجري أكسمتي وبليس خينجا أستاذ سلطان خيسة قدت داقيا من اللي نما غرتي وان كنا هنتات وان جو سموتي خيسة هكي نتاتي سيجت تقفك أبدوتي فولدور التركان فردو نما جئين moggaa mirgaa isaatii dhabuudhaaf rabbi rahmata haa godhuu fi baay'ee nadhagiyame ji'ee baay'ee garaa nu balleesse. Akkasuma gaa insha Allahu ta'ala rabbi rahmata haa godhuu fi hawaasa naannoo tanaallee rabbi haa milkeessu. Baay'ee waan nama gammachiisu hawaasa gammadee fuulli isaanii ifu yeroo bakka quraanaa tana dhufe. Alhamdulillaahi ganda dhalate keessatti namni waan akkanaa hin dalagu namuutuu gandarraa sosso'eeti naannawa lafa magaalaatti galee achitti waa dalaga. Alhamdulillaahi garuu ijoolleen tuni bakka kanatti naannawa kana dhalatanii biyya teenya ni jijjiirraa ni akaaftaa akaafuuf deemtaa naan ja'an haja'uufaa jira jee. ولكن الحمد لله دين أخاف الجرا قرآن لفك أبسيس الجراني ربي جزا ساني أخفلو في فري ساني تنا ربي ها يدميسو فكاتا ساني خنا ربي ها يدميسو. كثر الله أمثالكم كثر الله أمثالكم كثر الله أمثالكم. عدوي تيسر ربي قتاك أبو أكسمت قرتي والله وانس أبدني داموتشيسن كابدن هنداهو ربي سناباسو ربي بتامر خيسن قباجل خيسن تهي إسن جناها دابتو ربي قلمان إسن هاجو خناف قا إن شاء الله أسيج نديري سنو جن ساني سانتي ناس قباب دودا أرانتنا خانو مرتي خقباب سنوتها يا ربي فد إن شاء الله قرفوا الدراتي وان أجائبات إن شاء الله خوالين دلقو تينيو ربي عمرينها خنو namni sagalee tana arkitullee wanni ni tahama ja'amee yaadamu kan tahamne hin jiru wanni rabbiin ni taati jee hin taatu jee namniif duuba deebisuu kan dandeenya asirraa kan hubannu. Kanaaf gaa alhamdulillaahi rabbil aalamiin alhamdulillaahi rabbil aalamiin. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.